Hibboo deebii dhabe. Si'iifuu siin galle maaliif si gaafatu? Atuu burjaajuftee taate akka raatu. Waa hundi wal makee si'iinuu si dhibe maaliif si gaafatu? Hibboo deebii dhabe. Teesseen beektu barii kaatee hin ifaajja akka namaa. Quufteen beektu sitti tolee siin dabarre akka ormaa. Borrakkadhee orma laaluu fi dafqa cobsaa ba'aa baatta. Gaarii nyaattee bor jiraachuuf ba'aa baattee ba'aan kaatta. Nan guddadhaaf kattaa saaqxee tabba dhiibdee gaara baata. Ati garuu hin guddattu faallaa sanaa gad adeemta. Maaliif ta'ee bitaa gallaan malli dhibnaan si gaafatu? Wal sorfanii wal manshi'aa beekuuf hibboo tattaaffatu. Atuun beektu baruu feeta maaliif jettees of gaafatta. Hibboo deebiin qabne beekuuf atis mankaraarta. Maal goota kaa gaafa hibboo ta'e jireenyi kee akka callaadhaa fi dikee yoo wal dhuube yoo wal make. Gaafa addaan wallaalte kan dharaatiif haqaa ifaajjattee gaafa dhabdu gita keetiif gatii dafqaa. Jireenya mo'achuuf borii kee jiraachuuf kalee dafqa cobsaa baadhattee ba'aasaa bariidhaan kan fiigdu. Maal himta maal goota dafqi kee kan kaleessuma cophee yoo lafatti badu yoo har'as dabareedhaan haragalfii dhabdu. Maal seete ati gaaffiin of gaafattee namnis deebii dhabe. Kan biraatii miti barii jireenyuma lafarraati hibboon deebii dhabe. Hegaree keen beektu maaltu dhufaa eegda. Abjuu kalee garteef sodaattee raatoftee har'a hirriba dhabda. Kanaaf yoo tilmaaman jireenyi lafarraa hibboo deebii dhabe. Isa dabre beekta ijaanis garteetta kan dhufus si dhibe. Akka ilmoo namaatti midhaan bishaan dhugdee raftee barii kaata. Garuu akka ormaatti qalbiin tasgabbooftee takkaa raftee beekta. Jettee yoo gaafatte quuqaa jireenya isaatiin namuu garaan dhiita. Fuula isaa shunture maddii qoree yaase keessoo isaa yaadata. Akka jiruuf baraa gaafannaan nama ammaa gola isaa dhokata. Hin dhukkuba hirrifata onneetu bokkokee mataan bowwaafata. Kanaaf hibboo ta'e hibboodha jireenya hibboo deebiin qabne. Isa dabre malee kan hegaree keenyaa raagnees kan hin beekne. Rafnee akka ormaa dirra jijjiirrannee quufnee cooman baafne. Faallaa ta'ee barri ulaagaa jireenyaas kan guuttanne dhabne. Akka namaaf miti kan jiraannu nuti jireenya lafarra. Akka waaqaaf baraa hin dhumne wixxisaa jirra kaayaa fira. Jirra akkan jennesi maalummaa jireenyaa wallaallee akkaata. Namni yaadaan caphee jiraachuu saamamee of shakkaa jiraata. Namni hadhaa jireenyaa arrabaan dhandhamee adeema gungumaa. Kaan ifaan jireenyaa guyyaan itti dhaamee keessotti dheekkama. Kophummaa filatee yaada baasee buusee yaababantii waaqaa. Jireenya lafarraa jiraachuusaa shakkee tarree nama du'anii of barbaada dhaqa. Gaafan taa'ee yaadu maaf tahe akkanni jedheen yaada dhiibe. Edaan jireenyumatu hibboo deebii dhabe. Hibboo deebii dhabe. 28-10-17 Jarman Nunenberg Shaggaa Baadiyyaa.